Yo ya ashama harka fuune miila fuune kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota Arab Orootub akkam nagaa keessanii fi keessanii jirtanii bakkuma jirtaniitti nageenyi isiniif haa baay'atu. Egaa guyyaa har'aa waan adda qabannee isinii dhufnee jirra. Warroonni YouTube channel kiyyaaf hanga ammaatitti maamila taatan galatooma. Warroonni maamila nu godhatti maamila nu godha YouTube channel kenna subscribe godha. Akkasuma har'a video wantoota garagaraa qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Wanti ana har'a qabadhee isinii dhiyaadhe kun bifa barnootaatii fi akkasuma xiqqoo walaloo bareedaa walaloo akkam bareedu akkam mi'aawii qabadhee isinii dhufeen jira. Egaa gama booda irratti gama barnootaatti tarree jechuudha. Viidiyoo tokko isin garsiisuu barbaada jechuudha. Kunoo viidiyoo hacee kana ilaala akka ammaan hacee jechuudha. As keessatti koota godhataniitiin kootii sururraa qabu cufaa godhatanii achi booda akka itti nama kootii yookaan uffistillee shaamiza qofaa keessa jalaa keessatti hafu viidiyoon namaa jechuudha. Kunoo daawwadhaa viidiyoo Hacaaluu kana. Video Hacaaluu kan asirratti deemaa jiru kana daawwadhaa jechuudha kiyya kana. Akkanatti video akkanatti hojjetamu jechuudha. Isinii akkaataa isin itti gochuu dandeessan isin agarsiisa jechuudha. Ulaagaalee isaa guutuu wajjin isin agarsiisa. Kanaaf achirratti barnoota gahaa akka irraa fudhattan abdii isinirraa qaba. Akkasuma namoonni baay'een gaafii kana ni gaafatan akkam godhanii akkamii hojjetanii minaamin ijoollee hedduutu gaafata jechuudha. Isinii galee nama hedduutu gaafata. Kanaafuu gaafii keessan kana milkaa'uudhaaf barachuullee yoo barbaadan keemistireemii duraan dursa keemistireemii keessa galtanii keemistireemii itti sajjaltanii eega isa itti sajjaltanii jettaniin boodatti isinii dhufa. Keemistireemii namni wallaaltan hin jirtan kaachuun inni isinii eega dhufe hin jiran boodatti akkasitti fayyadamtanii jechuudha. Keemistireem pilaastora keessaa diimaa tokkotu isinii dhufa. Garuu immoo gubbaa irratti background media kan gubbaa irraa kontarii irraa isinii baduu dhabuu danda'a. Isin kana dhiistaniitumaan kama pilaastora keessa sajjaltanii pilaastora keessa mee dhaqnee ilaallaa pilaastorii keessa. Okay. Keemistireem yoo jettaniin akkanatti isinii dhufa. Kan isinii dhufu kuni bifti isaa diimaanis jira. Isin garuu diimaa qulqulluu kana fayyadamtan. Diimaa qulqulluu kana fayyadamaa isin. Maaliif akkas wayya waan ta'eef diimaa qulqulluu kana fayyadamtanii achi booda istaangil godhattanii gadi buufattan jechuudha. Qafoo keessanirra gad buufattanii waan qara buufadhee jiruuf akkana naan jedha. Achi booda gamanumaan dhuftanii keessa aseentanii jechuudha. Achi booda yoo viidiyoo dhaabbataa hojjettan yoo viidiyoo dhaabbataa ta'e viidiyoo dhaabbataadha. Maal gootanii viidiyoo dhaabbataa yoo ta'e jechuudha kan 9:16 irra dhooftan. Yoo viidiyoo ciisaa ta'e akka amma jawaalli kiyya jiru kana viidiyoon ciisaa ta'e immoo 16:9 kanarra dhooftan jechuudha. An amma viidiyoo dhaabbataa qaba waan ta'eef kama dhaabbataa irratti isin yaa ilaalu. Okay, ka dhaabbataa gadi cuqaafannee jirra. Duraan dursee as iddoo miidiyaa bakkee jettu kanatti irra gadhaannaa jechuudha. Bakkee miidiyaa jedhu san irra gadhaannaa. Eega bakka miidiyaa jedhu san irra gadhaannee background kan jedhu kana keessa aseennaa jechuudha. Background kan jedhu kana keessa eega aseennee halluu kana filannaa jechuudha. Kunoo halluu amma agartan kana filannee eega kana filannee jenneen boodatti raayitii itti goona. Eega raayitii itti goonetti akkana fuula duratti as bunnaa. Kanas xiqqoo akkana siifannaa. Eega kanas akkana siifannee jenneen boodatti raayitii itti godhannaa jechuudha. Eega ammallee raayitii itti godhannee jenneen kanallee as finnee jenneen boodatti bakki kana hin agartanii isii mallattoo asii tana gizee takkatti gadi cuqaastanii sarara asii raayitii tana jechuudha. Sarara asii tana garana deebistanii tana akkana garana deebistanii eega garana deebistanii jettaniin boodatti as kun raayitiin gubbaa kana hin mul'atti. Raayitii gubbaa san itti dhooytanii jechuudha. Eega raayitii san itti dhaattanii asiin xumurtanii jettaniin boodatti ammas bakkitoo kana keessa aseentanii jechuudha. Bakkitoo kana keessa galtanii jechuudha. Waan barbaadan gaalaarii jawaalaa keessa isin seensisa waan ta'eef achi galtanii asirra gaccuqaastanii eega asirra gaccuqaastanii jettaniin boodatti waa irratti illee barreessuu yoo barbaadan kunniin sagantaa biraa irratti barnoota yeroo biraa irratti isiniif dhiyeessa. Egaa kun asirratti yoo barbaadan barruu namni illee ji'a isin garuu dhiistaniituma maal gootanii isii gubbaa tana jechuudha. Ta footoo irraa mul'atu isiisan gadi cuqaastanii eega isii cuqaastanii jettaniin boodatti gara gaalaarii keessanii keessa isin fidaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma ani amma gaalaarii keessa aseenu viidiyoo makiyya tokkoon fudhaa.
Egaa baagiraawundicha keessa gallee fuula jawaala keessaa kennaa keessaan irra gallee kaaneen boodatti as gaalaarii keessa eega dhufnee asiin fudhannee jenneen boodatti maal gochuu qabna? Iddoo asii kana iddoo mallattoon kunoo as maqasii fi sagalee jidduu mallattoon rog-sadeen jiru kana irra gadi cuqaasna jechuudha. Bakkee sanarraa eega cuqaasnee ofii kanarraa kan mallattoo isaa roko afree kanarra gadi dhaanna jechuudha. Akka kaameraa viidiyoon kennaa as dhiyaatu. Egaa achi dhufnee jenneen boodatti amma maal goona? Iddoo asii kana kunoo bakka dileetii jalaa bakka xiffi sarara sadiin kana gachuqaafna. Egaa achi gachuqaafnee jenneen boodatti kunoo akkana itti gachuqaafna. Egaa achi gachuqaafnee jenneen boodatti sadiin kanneen keessa seendi tobbaa kan jedhu kana kunoo asii kana gachuqaasna jechuudha. Ka gara gubbaarraa kana gadi cuqaasna jechuudha. Ammas isa gadi dhahanna. Isa gadi dhahannee jenneen boodatti garuu shurraabiin keenya kam ta'uu qaba? Shurraabiin keenya diimaa ta'uu qaba. Shurraabiin jalaa ka waan fedhe jalaa diimaa ta'uu qaba jechuudha. Garuu shurraaba biraatillee hojjetuu hin dandeettanii garuu shurraaba diimaa qofaan hojjettan haala ammaan isin agarsiisaa jiru kanaan diimaa kana qofaan hojjettanii jechuudha. Fakkeenyaaf amma mee viidiyoo barbaadu san amma fudhachuudhaaf asirraayitii itti godhee ammallee gara gaalaarii deebi'ee jechuudha. Kunoo as bakkee kanaan gara gaalaarii deebi'ee gaalaaricha keessa viidiyicha fudhadha amma jechuudha. Viidiyoon fudhatiin duratti kan asii kana sirreessuu akkamitti dandeenya kan jedhu amma fakkeenyaaf osoo viidiyoon fudhatiin dura dhiifamu osoo viidiyoon fudhatiin dura bifti kun shaamiziin keenya bifa kana deebuu qaba jechuudha. Bifa hallicha kana deebuu qaba. Halluu as baagiraawundii irraa kana deebuu qaba. Fakkeenyaaf isa kana halluu san deebisuudhaaf maal goona? Asitti kun sirriidha irra jira. Maal goona? Eessa dhahannaa? As viidiyicha keenya kana eega gachuqaasne irra ol oofna jechuudha. Ol oofne iddoo kana dhahannaa tarii namoonni hin beekin arguu danda'ani. As iddoo kanarra dhoofnaa jechuudha. Egaa iddoo kanarra gadi cuqaasnee jenneen boodatti as raayitii itti goona jechuudha akkanatti. Egaa raayitii itti goonee jenneen boodatti as bakkee kana gadi cuqaasnee jechuudha. Bakkee mallattoon kun amma asitti gara booraa daba diimaa miti. Bakkee sana akkana gadi cuqaasnee mallattoo diimaa fudhanna jechuudha. Halluuwwan kanneen keessaa mallattoo diimaa kanneen keessaa kan barbaanne fudhanna jechuudha. Diimaa kanneen keessaa mallattoo diimaa kana fudhanna. Nama diimatti hin deebisne. Kunoo diimaa kana fudhannaa jechuudha akkanatti. Egaa akkana diimaa kana fudhannee jenneen boodatti amma maal goona? Fakkeenyaaf amma akkanatti kunoo amma shaamiziin kiyya achi keessatti bifti isaa bifa wannaa kana deebi'ee jira jechuudha. Bifa akka bulee kana deebi'ee jira jechuudha. Mee aga dhumaa oofnee ilaallu kunoo amma yoo hambanu bifa kana qabdii jechuudha shaamiziin tiyya amma ilaaluuf keessa agartanii. Amma eega bifa akkanatti deeffannee jenneen boodatti wanni duuba keessan jiru diimaa waan diimaa ta'uu hin qabu. Waan koota keessan jala malee waan diimaa ta'uu hin qabu. Egaa akkana goonee jenneen boodatti amma oofnee hanga asiititti kun akkana jira jechuudha laal. Shaamizii irratti shaamiziin kiyya dura bifti isaa maal ture? Fakkeenyaaf diimaa ture jechuudha. Kun olaala diimaa ture. Diimaa kanarraa amma raayitii kana akkana deebisnaan akkana ta'e malee akkana yoo deebi'e amma kana deebi'e jechuudha. Bifa kana deebi'e jechuudha. Egaa amma eega bifa kana isa deebifnee jenneen boodatti maal goona? As raayitii itti godhanneetiin amma suuraa fudhachuu deemna waan ta'eef iddoo maduraa kana bakkitoo kana deebinee eega bakkee kana gachuqaasnee jenneen boodatti viidiyoo fudhanna jechuudha. Kun viidiyoo asiin seennee fudhanna akka tarii isin hin dhibne asiin ammallee kana gad dhufne viidiyoo acee fuudha. Okay, viidiyichi acee kunooti. Eega viidiyoolee akkana fidannee jenneen boodatti raayitii itti goona. Eega raayitii itti goone jenneen boodatti viidiyoo keenya quba keenya irra kenne akkanatti mallattoo xiyyaatanii yoo kenna akka walii gadoof niin guddatas ni xiqqaatas bakka fedhe dhaqaa jechuudha. Fakkeenyaaf akkanatti istireetii isaatti sirreeffanna. Egaa istireetii isaatti sirreeffannee jenneen boodatti akkanatti haala kanaan eega goone jenneen boodatti amma bakkeen dubbiin jiru bakka sarara sadiin tuqaa asii kana tuquu qabdan jechuudha. Iddoo tuqaa asii kana tuquu qabdanii sarara asii bakka dileetii cinaa kana bira deebitanii tuquu qabdanii jechuudha. Achi booda eega tuqxanii akkana raayitii irratti dhiifama raayitii irratti gootanii eega raayitii irra gootanii jettaniin boodatti bifa san irratti raayitii eega goone kana jenneen kunoo asitti seendi tokko jedhu kana akkana dhahannaa jechuudha. Okay, yogguu kana amma viidiyoon hacee keessa jawaala kootii oolee jechuudha. Xiyyeeffannoon bakkitoo kana xiyyeeffachuu qabdanii bakkitee kanarraalleen akkasitti xiyyeeffattanii haaluma kanaan haala salphaan hojjechuu danda'anii jechuudha. Fakkeenyaaf suuraan Haacaaluu achi jira jechuudha. Kun haceen achi na keessa haasa'uu jira jechuudha. Viidiyoo dabalataa fuudhee
singarsiisa. Okay, yani isinuma agarsiisuuf waan ta'eef garuu isinuma agarsiisuuf viidiyoo dabalataallee ni ilaaltanii kana jechuudha. Akkana haala kanaan salphamatti hojjechuu dandeenya waan baay'ee nama dhibuu miti. Achi booda mamee haa ilaallu. Haala garraa kaachiisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachiisanii. Viidiyoon achi keessa jira. Qoricha naaf hawwitee san farda gurraacha haala garraa kaachiisanii. Kunoo Qoricha naaf hawwitee si nyaachiisanii. haala sanii amma viidiyoon isaa kun fakkeenyaaf amma xiqqoo isii ol siisaa akka sirriitti akkana ol siisee yoo guddisuullee barbaade akkana qabee sarkisee guddisaa jechuudha. Kun haala kanaan akkana hojjechuu dandeessanii baay'ee nama dhibuu nama jaallattan hojjechuu dandeessanii jechuudha.